ilma isaa gaafa biyya lafaatiif kenne namni akka badu hin barbaanne Waaqayyo. Namni akka badu hin barbaanne. Namni sattaman hundinuu jireenya bara baraa akka qabaatu barbaada. Ilaalaa jireenya bara baraa. Jireenyi bara baraa kun ilma isaa keessa jiraadha Yohaannis. Jireenyi bara baraa kun isuma mataa isaati jedhan. Amma gaaffii guddaan jireenya keenya keessa jiru maali? Yoo yaadanna ta'e, yoo nuu dhufa ta'e, yoo jireenya keenya keessatti qalbiin sun, beekumsi sun, yaadi sun nu keessatti dhaga'ama ta'e, jireenyi bara baraadha yookiin immoo bara baraan Waaqayyo wajjin jiraachuun, bara baraan ulfina Waaqayyo irraa hirmachuun, bara baraan nagaaf mootummaa Waaqayyo keessa jiraachuun yoo nutti dhaga'ama ta'e yookiin hir'ifnee ilaalla yookiin immoo kanatti galuuf ulaagaaleen isaa yookiin gochaan gochuu qabu wanti na biraa irratti jennee yeroo yaadnu jiraachuudha. Yookiin immoo zimminnee mu bakka amaneera nan galannee gatii wantichaaf kennamu keessa keenyaa utuu hin qabaatin fakkeenya tokko isinitti himu. Fakkeenyaaf ayyaanaan fayyuu kan jedhu yeroo baay'ee ol ka'e guddatee dubbatamas itti amannas. Amma dubbatamuu isaa miti wanti guddaan jiru. Waaqayyo garaa keenya keessatti amma akka nu ulfaatee jiru laala malee amma akka mana afaan keenya keessaan dubbatamu miti. Ilaa hubadhaa obboloota tokko. Amma afaan keenya irraan dubbatamu miti. Amma akka inni garaa keenya keessatti ulfaatu beeka Waaqayyo. Sababni isaa macaafni qulqulluun yeroo hundumaa namni waan dubbatu kana ilaa dhaggeeffadha. Namni waan dubbatu kana utuu namanii yoo dubbate, utuu hin beekin yoo dubbate, utuu hin hubatin yoo dubbate, utuu gatiitti hin kennin yoo dubbate, even deebi'ee firdi akkatti ta'u dubbata. Macaafa qulqulluu keessatti wanti Waaqayyo iddoo guddaatti jennu waan laphee namaa keessatti ulfaatudha. Waan laphee namaa keessatti gatii qabudha. Waan laphee namaa keessatti ol ka'ee mo'udha. Waan laphee namaa keessatti iddoo qabachuu qabu hundumaa qabatu. Kanaaf jireenya keenya keessatti Waaqayyo kan inni barbaadu warri ayyaanaan fayyine iyyuu jennu laa hubadha. Ilmi Waaqayyo nuu kennamuun ammam ajaa'ibaa laa dhaggeeffadha. Ammam ajaa'iba. Ammam dinqiidha. Even kun amma laphee koo keessa gallixee hundee gadi fageeffatutti jaalalleen isa jaalladhu, faarfannaan isa faarfadhu, galateen isa galateeffadhu, waaqeffannaan isa waaqeffadhu, isa dhaga'uuf hamminni yaadu hundinuu hir'ina qaba jechuudha. Gaafa kun iddoo ga'e garuu maal taana? Akka Phaawulosiin isa beekuun koo qofti waan hundaarra akkanaa caalu beeka kanaaf warra kan biraa akka kosiitti lakkaa'e. Yesuus Kiristoosiin isa fayyisaa koo ta'e beekuun waan hundaarra akkanaa caalu beekeen waan kan biraa akka kosiitti lakkaa'e. Beekuun raaqaa jechuudha. Ilaa dhaggeeffadhaa namoonni baay'een jireenya keenya keessatti gatii Waaqayyo ilma isaatti kennee fi biyya lafaatiin immoo ilma isaa kenne kana keessa keenyatti ol ka'ee yoo mul'atu ta'e jireenya ta'ee nu keessaa bahuu hin danda'u. Jireenya ta'ee nu gammachiisuu hin danda'u. Haasaa ta'ee garuu haasaamuu hin danda'u. Faarfannaa ta'ee garuu faarfatamuu hin danda'u. Noo maate waan tokko rakkoo qabu kun. Kanaaf maal jedha macaafni jireenyaa jedhan. Dhugaan kun maaluma isaati jireenya. Dhugaan jireenya ta'e kun immoo ilma Waaqayyooti. Kanaaf Waaqayyo biyya lafaatiif ilma isaa kennee jedheeti biyyi lafaa ilmi isaa kennamteef kun immoo biyya lafaa Waaqayyoon gante akka taate beektu isin badaa isin rakkisu maaliif isin namoota kana bira dabartanii biyya lafaa cubbuudhaan machoofte biyya lafaa akka barbaadde Waaqayyo irratti kaate seera Waaqayyo cabsite yoo barbaadde Waaqayyoon arrabsaa deemtu akka isheen taate beektu. Waaqni isin amma gaaffii tokko isin gaafadha. Mi'a gatii jabeessa qaban mana fincaanii keessa namni kaatu jira. Mee baay'ee gadi jabeessa ulfina qabu maallaqa guddaa isinii baasu diina keessa walakkaatti ta'e kan darbatanii argamu qaba. Sila diina keessan gidduutti mi'a gadi jabeessa maallaqa guddaa isinii baasuu danda'u diina keessan gidduu kan buuftan. Eshi isin immoo nama akkasii taatanii yoo diinni keessan waaw baay'ee galatoomu isin jechuu baate immoo ammaatti isin dhaga'ama. Isinumtuu nama akkasii taatanii diina keessan gidduu waan gatii guddaa isinii baasu buuftanii diinonni keessan immoo dibduuf deebisaa isinii kennan harka rukutuu fi baay'ee galatoomu isinii jechuu yoo ta'u baate immoo isin dhaga'ama. Diina keessanis fixxanii maallaqa keessanis yookiin waan gatii guddaa isinii baasu sanas deeffachuu taa'ee mayyaadha akka namaatti. Waaqayyo hubadhaa gaafa ilma isaa kenne akka nama diinota isaa gidduutti waan gatii guddaa darbatuuti gatuutti ilaale. Gaafa inni ilma isaa kana kennu wangeela Yohaannis boqonnaa tokkorraa maalidhaa? Hin simanne jedhan. Namoonni isan simanne isan fudhanne jedhan. Waaqayyo kana sin haare. Erga sin fudhachuu diddanii erga sin galateeffachuu diddanii sin jenne ilma isaanuma kenne. Kennaan Waaqayyo bara baraan ameen. Kennaan Waaqayyo isa deebii keenyaan duubatti deebi'u miti.
Duub deebiin keenya baay'ee gatiitti gochisiisee duub deebiin keenya inni baasirriin taane immoo gatii dhowwachiisu miti. Ani yeroon taa'ee kana yaadu fakkeenyaaf wanti si yeroo dheeraatti dadhabda yoo gatii dhabe maal gootu waan sana dhiiftanii deemtu ni dhiiftanii deemtu moo tuuftanii jirtu dhiiftanii ma deemtu. Fakkeenyaaf maasii tokko qottanii otoo qotee bulaa taatan maasiin sun midhaan baasuu yoo dide xaa'oo sitti bittan waan gochuu qabdan hundumaa yoo gootan midhaan baasuma yoo dide maal gootu dhiiftanii sokkitu lafa jijjiirrattu yookiin lafa sanarra lammaffaa kan inni dhaqee dhaabatee humna isaan baafnetti himtu. Waaqayyoo garuu akkasiin goone biyya lafaa isa yeroo tokko rakkinni keenya inni guddaan maali? Nus waaqayyoos beekumsi keenya akka wal qixxee ta'etti amalli koos amalli waaqayyoos tokko akka ta'etti fedhiin koos fedhii waaqayyoos akka tokko ta'etti waan ilaalluufi isa waaqayyoo kennee fi isa waaqayyoo hojjete akka waan waaqayyoo fira deebisuutti ilaalla. Taa'ee gaafa macaafa kana yaadaa olee waan tokko sirriitti himu. Utuu ana ta'e yookiin utuu hin ta'eeti waaqayyoo isa ilma isaa kenne kanaaf amma biyya lafaa yeroo ilaallu deebii maal jennee ilaalla? Maal yaadatta miilaan naqanne? Biyyi lafaati waaqayyoo ilma kee laatteef ikkoo yaa waaqayyoo biyyi lafaati ilma kee laatteef ikkoo akkas godhaa jirti isuma dubbannu kadhannaa keenya keessatti jechuudha. Isuma faarfannaa keenya keessatti jechuudha. Addeessitoota taanee jechuudha. Yaa waaqayyoo ati biyya lafaa laate ishii isa kanatti dhufe sanan dubbannu nan dhiisa. Maal goona akka waan waaqayyoo duub deebii namootaa ilaalee waa kenneefi turetti waan namoonni godhaniin waaqayyoon nannee ofii taannee warra kaan achaansine ofii beeknee warra kaan wallaalaa goonee yaa waaqayyoo biyyi lafaat akkas goote ko akkas godhaa jirti ilma kee akka itti sididdee akka itti fannifte ilma kee waaqayyoo ko biyya lafaa ilma isaa fanniftuuf biyya isaa ilma isaa kenne malee waaqayyoo biyya lafaa ilma isaa kabajuuf ilma isaa laanne irran deebi'aa laanne waaqayyoo biyya lafaa ilma isaa fanniftuuf biyya lafaatiif ilma isaa kenne malee biyya lafaa ilma isaa kabajuuf hin laanne. Nummoo sirraa fannisan jennee faarfannee irraaf. Ittaannaa jechuudha waaqayyootti. Amma inni jaallatu caalaa amma nu bade caalaa hubannaaf jechuudha waaqayyoof. Maal isin jechuufan kana kaase eenyummaa keenyaaf eenyummaa waaqayyoo amalaaf amala keenyaaf amala waaqayyoo beekumsa keenyaaf beekumsa waaqayyoo gaafa walitti finnee waliin madaalaa ilaalaa oolu yookiin akka keenyatti waaqayyoo namoo hubannu wanti nuyi goonu hundumtumaan irraa akka waan waaqayyoo akka keenyatti hojjetutti nutti fakkaata jechuudha. Waaqayyoo biyya lafaa yeroo biyya lafaatiif ilma isaa biyya lafaatiif yommuu kenne biyyi lafaa maal akka isheen ilma isaa gootu beekaa tokko nama mamee akka manuuf akka namannes beekaa waan tokko rakkina qabu warri amananis even deebii isaan kennuuf jiran amam xinnaa akka ta'e waaqayyoo beekaa kunis waan haaraa miti waaqayyoo fi garuu waaqayyoo eenyummaa dhumti isaa kennu waan ta'eef eenyummaa dhumti waaqayyoo kennu waan ta'eef dandeettii isaa amalli isaa gaarummaan isaa amanamummaan isaa araarri isaa kennuu ofii isaatiirraa ka'ee waan kennuuf kenne malee waaqayyoo biyyi lafaa kennaa sanaaf kan maltu waan taateef waaqayyoo biyya lafaatiif ilma isaa kenne miti. Amma waan dinqii tokko sirriitti muuf dhaggeeffadhaa. Kuniyyuu dinqiidhaan nutti aanus akkasuma. Amma egaa waaqayyoo ilma isaa kenne baay'ee nama dhibamu. Ilmi waaqayyoo yeroo kenname immoo gara biyya lafaa dhufee namoota kanaaf maal ta'e hin du'e nama caamne. Ilmi namaa biyya lafaa kanaaf gaafa dhufu fannoo irratti fannifamee du'a. Gaafa dhufu immoo namoonni isatti amanan akka jireenya bara baraa qabaataniif waaqayyoo kana godheedha. Ishii amma waan cimaa tokko jira. Taa'een waan gurguddaa sadii yaade tokko waaqayyoo jaallachuu lammaffaa waaqayyoo sodaachuu sadaffaa waaqayyoo amanuu. Wantoota kana keessa baay'ee ulfaataa kan ta'u maal jettanii yaaddu? Tu waaqayyoo yoo akkas gootan jireenya bara baraatti galtu jedhee nutti mee baay'ee salphaa ta'a jettanii kanas yaadda sagam. Sodaachuudha moo jaallachuudha moo amanuudha? Tu waaqayyoo wantoota kana sadan keessaa fidee fakkeenyaaf macaafni kun maal? Namoonni ilma isaatti amanan jireenya bara baraa qabu ifaa dhabu. Angaruu filannoo sadii isinii ga'a. Waaqayyoon sodaachuu, waaqayyoon jaallachuu, waaqayyoon amanuu. Utuu waaqayyoon na jaallattan malee jireenya bakka ilma koo kana yoo jaallattan malee jireenya bara baraatti hin galtan jedheera ta'e namoonni akka irraa kanatti faarfatan rakkoo qaba. Jaalalli keessan guutee bakka mudaan qabu iddoo itti dhina argisiisuun qabu bakka faarfachuu nan danda'a. Waaqayyoon jaalladheera nama faarfadha horreetan rakkoo qaba. Hin jiru. Jechuun dandeessan gonkumaa waaqayyoon jaallachuun afaan hin miti kaa. Waaqayyoon jaallachuun gochaan. Waaqayyoon jaallachuun dhugaadhaan. Ishi waaqayyoon sodaachuun yoona sodaattan
jireenya bara baraatti ilma koo kana yoo sodaattan jireenya bara baraatti galtu Waaqayyo jedheera ta'e bakka sodaa amma fakkeenyaaf mee warra amantaa mirga ol qabaatu sun jedhee anna nama na Kiristoosiin jireenya bara baraa gadheera akkas hin jettan beeka. Kan hunduma keessantu jedhe. Nana mana iyyuu Waaqayyo akkanaa du'e. Waaqayyo amma bakka inni jireenya salphise isinitti muuf hin jedhaara. Waan guddaa fidee asii salphaa godheedha. Ameen. Asii ilmi isaa waan guddaadha. Iddoo dhufuun malee dhufe. Ilmi isaa kun waan bara baraati kennaa bara baraati. Amma immoo gara warra isan simannee dhufe. Warra deebii sirrii isaaf hin deebifnee dhufe. Gaafa dhufu immoo warruma deebii sirrii isaaf hin deebifne kana immoo maal godhee isa dhisee ba'a. Akkamitti yoo amantan jireenya bara baraatti galtoo dha. Maaliin taa'e akka yaada isinitti hima? Utuu Waaqayyo iddoo kanatti namni ilma isaa kana hin sodaanne jireenya bara baraatti hin galu jedheera ta'eeti mee namoonni adda addaa argaa qaba. Irra isii deebi'e. Maalidha macaafni kun? Irra deebi'ee dubbisu. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuuf miti. No. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallate kun immoo isatti kan amanu dha iddoo kana. Iddoo isatti kan amanu jedhu kana. Isa kan jaallatu immoo jireenya bara baraa qabaatuuf malee baduuf miti jedhee barreeffameera utuu ta'e as kan jirtan ni argamu qaba. Ifaadha yaadu kun jaalalan jedheen jaalalli maaliin beekaman isin jedhe gochaadhaan beekaman isin jedhe sila jalqaba haaseera an kanatti dhufu kan haasa'u. Ishi jaalalli koo guutuun ta'a. Waaqayyo fuulduratti jaalalli koo guutuun ta'a. Akkuma nama ayyaanaan fayyadee dhaadadhee faarfannaatti baafadhe kana isa jaalladheera bakka jaalalan isa jaalladhee nan fayyee jedhee faarfannaa baafachuu nan danda'a kan jettan erga ol qaba. Tokko hin jirtan. Ishi iddoonuma isatti kan amanu kan jedhu kan immoo isa kan sodaatu moo jireenya bara baraa qabaatuuf malee baduuf miti utuu Waaqayyo jedhee beeku. Sakan sodaatu. In sodaatan jedhaan jiru mammalaa bilisa laa nama wadhaa. Waaqayyo sodaachuun sirrii miti jedhaan jiru bilisu wadhaa. Garuu maali'am Waaqayyo sodaachuun akkam garaa kee hundumaan miti de jaallachuunis sodaachuunis akkam gochaan hundisa. Waaqayyo sodaachuu jechuun maal jechuudha? Waan Waaqayyo dhiisee hundumaa tokko utuu nambisin dhiifte. Waan Waaqayyo godhi jedhe hundumaa immoo utuu tokko nambisin goote jechuudha. Sodaachuun akkas moosisuun akkas Waaqayyoon miti de moo akkamii ayi rakkina qabu sanni dhiisi naan jedhe namni isaa sanni godhi naan jedhe immoo godhu isanni godhi naan jedhe keessaa 90 ga'eera haalleluuyaa isanni dhiisi naan jedhe keessaa 90 ga'eera haalleluuyaa ni danda'ama. Taanaan dhibba asis dhibba achis dhibba. Seerri Waaqayyoo gara lama miti de seerri waa dubbii Waaqoo jiraataa mee humna hojjetu sof keessaa qaba. Billaa gara lamaan qarame caalaas maal qaba? Qara qaba. Gara lamaan qaramaadha. Asinis hojjedhu inni qaramaadha. Asinis dhiisi inni qaramaadha. Malee inni dhiise qaramaa ta'e inni hojjedhu ta'e immoo hojjedhu immoo doomaan ta'an. Amma biyya keenya keessatti inni hojjedhu doomaadha. Inni dhiise immoo qaramaadha. Kanaaf isa dhiisuu dadhabde sanaaniti billaan isaa qarama isitti agarsiisee dhiisi kutu. Isa hojjedhu siin jedhame sana immoo doomaa godhanii yoo dhiifte rakkina qabu godhanii akka itti taa'u. Amma waan salphaa tokko isitti hima. Attamitti Waaqayyo kennaa guddaa salphisee akka ittiin fayyinuuf karaa mijeessee namni dide isitti himuu barbaada. Mee namoonni akka Yesuus Kiristoosni du'aasinii ka'e karaa isaa akka fayyitan dhibba keessaa dhibba amantan immoo. Lala, an kanana namana, kanan garman. Waaqayyo bakka koo ilma isaa akka buuse. Jireenya bara baraaf jedhee isa akkanaa kenne namana. Ayyaanni Waaqayyo kanatti beekumsa naa barbaachisu, ga'umsa barbaachisu naa kenne. Isiniif kana kenne. Maaliif Waaqayyo salphisee jettanii yoo yaaddan? Ishii sodaachuun amma makka cimu. Jaallachuun Waaqayyoon jaallachuun amma makka ol ka'u yaada. Waaqayyoon amanuun immoo baay'ee salphaadha jechuu komiti. Wantoota kana achi wal bira qabdanii gaafa laaltan garuu amanuunis rakkisaa miti jechuu komiti. Yoo Waaqayyo yaada isaa sanii baay'isuu baate, yoo Waaqayyo hafuura qulqulluu isinii kennuu baate amanuunis waan bira gaamu miti humna namaatiin. Amma hubadhaa. Waaqayyo amanuu isa salphaa. Ishee Yesuus maali? Waanjoo bosonaan baay'ee cimaadha moo salphaadha? Baay'ee salphaadha. Waanjoo Yesuus maali? Kottaa waanjoo koo baadhaa jedhanii wangeela Maatiyoos boqonnaa 11 waanjoon koo sonaan salphaadha. Kan hin galuuf deebisas maal akka argattaniif lubbuu keessaniif boqonnaa akka argattaniif jedhe. Waanjoon Waaqayyoo salphaadha. Innis maali? Amanuudha. Amanuudha. Waaqayyo waan guddaa fide asii immoo waan salphaadhaan akka jiraannu godha. Asii Waaqayyo waan guddaa hojjete asii immoo waan xinnoo hojjenne akka jiraannu godha. Hojjechuun ni jedhamu iyyuu amanuudha. Macaafa kana keessatti garuu waan ajaa'iba tokko isitti mana geeffadhaa.
waaqayyo waan guddaa hojjete asii immoo waaqayyo namaaf baasalfise namoonni amanuu didaniidha macaafni. Amanuu didaniidha. Amanuudhaan na hubadha. Amanuu jechuun ikkoo fakkeenyaaf namni Pheexroos nama miti jettanii amanuu dandeessan jirtu ammas keessa. Utuma waan fedhe ta'e kana galuu dandeessan ani nama. Kiraateeriyaa isin ittiin nama nagootan kan biraa utuu hin jiraatin waaqayyo kiraateeriyaan ittiin nama godhee nama na taasise gaadha jechuudha. Eshi. Ay amma biyya lafaarra hin jiru ani biyya waaqarra hin jira jettanii namantan. Amma lafarra jirtu qabatamaadha. Yesuus Kiristoos seenaadhaanis hafuuraanis qabatamaatti du'ee du'aa ka'e. Miti? Kun immoo bakka bu'iinsa ilmaan namootaa akka ta'e macaafni qulqulluun keessaa baasee dubbata. Bakka isatti amantee jireenya bara baraa argattaa jedhee macaafni qulqulluun dubbata. Kana amanuun akkuma sila sanitti ayyaanaaf hafuura waaqayyoof ga'umsa waaqayyoo namaa kennuu malee akka hin danda'amne hubatamaadha. Garuu waan tokko nuti ittiin barbaada. Namoonni maaliif waan salphaa kana dhiisan? Maaliif waan salphaa waaqayyo salphiseef? Waanjoo waaqayyo salphise kana maaliif ofirraa godhan namoonni? Maaliif karaa waaqayyo bane kanarra deemuu didan namoonni? Maaliif namoonni waan guddaa kennaa waaqayyo isa amanuudhaan fudhatamu kana isa amanuudhaan itti jiraatamu kana maaliif keessaa itti xinnaate? Maaliif? Macaafni qulqulluu waan guddaa haasaa waan tokko nuti ittiin barbaada. Namoonni hojii isaanii hamaadhaa kanaaf gara isa ifa kanaa dhufuun barbaadanidha. Gaafa gara Yesuusiin dhuftanii akka macaafa kanaatti akkam cubbuu keessan bifa ba'a. Baadrii sitti qabaa wayi. Baadrii sitti qabee cubbuu keessa isaa isa mul'ata namni seerratti argamu maa inni macaafni hin jedhu maali? Maal jechuudha? Irra isa deebi'ee dubbisa. Dhugaatti kan jiraatu garuu hojiin isaa inni akka jaalala waaqayyootti hojjetame mul'atuuf gara ifichaatti hin ba'a. Hamaa kan hojjetu hundinuu ificha hin jibbu. Hojiin isaa akka irratti hin beekamneef gara ifichaatti hin ba'udha. Maa inni kun? Maal jechuudha kun? Wangeela kana wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 20 naa dubbistan kan isinitti. Maaliif didan namoonni? Dhuguma waaqayyootu cubbuudhaaf addeessee akka isaan ilma isaatti namanne godhe. Waaqayyootu yeroo isaan gara isaanii dhufan, yeroo isaan gara isaa dhufan, yeroo isaan isatti amanuu barbaadan, yeroo isaan dhufanii Kiristoos Yesuusiin gooftaa fayyina isaanii godhatanii fudhatan, ati cubbamaadha jedhee isaan ammeesse, isaan salphise. Hubadhaa akkasii isin gaafa gara Yesuus dhuftan, hin simatamtan moo isaan saaxilamtan? Hin simatamtan, annan simatan. Baga nagaan dhufteen jedhame, malee ilaasa qullaa sana naan hin jedhamne, malee ilaasa dadhabaa isa salphataa sana naan hin jedhamne, isiniin isin jedhamne. Maa inni hojii inni hamaan? Maal jechuudha hojii hamaan? Maaliif gara ifatee gara Kiristoosiin isa amananii fayyuu hin danda'ame maaliif hin dhumne? Moo erga dhufanii booddee waaqayyo bakka waan dadhabdaniif ulaagaaleen barbaade guutuu waan daddaniif jedhee naan gadarii aman lakka akkas miti. Maa inni hojii isaanii namaan? Macaafa qulqulluu keessatti gararraa isaatti ennaa du'e bitan Niqoodimoosii maaliin barbaadu? Maaliin barbaadu? Lammaffaa dhalachuun barbaadudha. Kun isaaf hamaa, kun isaaf salphina, kun isaaf gaddeebiidha. Beekamtii inni qabu hir'isa. Beekumsa inni qabu duraa gadi buusa. Faallaa beekumsa isaatiiti. Faallaa hubannaa isaatiiti. Kun akkas akka ta'u hin barbaadu Niqoodimoos. Ennaa Yesuus maal? Isin kanan barbaaddan jedheen. Isin kanan barbaaddan. Kanaaf as dhufuuf jibbitu. Kanaaf gara kanatti adeemuun isin ittiin tolu. Maa inni namoonni kan isaan hin barbaanne? Waan tokko hubadhaa. Waaqayyo gaafa gara Yesuus Kiristoosiin dhannu qajeelummaa ilma isaanii lakkaa'a malee cubbuu keenya saaxilaa'uu cubbuu namoota saaxilaa'uu namoonni gara Yesuusiin dhufuu jibban miti. Namoonni gara ifa kanaa dhufuu kan jibbaniif waaqayyootu isin cubbamoota dheemmoo gadaree miti. Akkas miti. Garuu maali? Namni waan takka haqaa qabu, waan takka akka amantii isaatti fudhate sana gadhiisuun salphinatti fakkaata. Waaqayyo immoo waan sana akka gadhiisan barbaada. Waaqayyo immoo waan sanarraa akka deebi'an barbaada. Ilaalaa Niqoodimoosii amma guddaa yoo ta'e iyyuu waaqayyoof deebi'ee akka daa'imaa ta'utu irra jira. Amma beekaa yoo ta'e iyyuu wallaalummaa isa fakkaatu seera isaanii wajjin kan waliin galle Yesuus dubbatu fudhachuutu irra jira. Bakka kennaa waaqayyootu akkas. Akkaataa sirnaaf hojii waaqayyootu akkas. Kanan fudhatu taanaan gara ifichaa dhufuu kan isa jibbisiise hojii isaa saamaa sana. Jal'ina isaa sana, dukkana isaa sana jechuudha. Kanaaf macaafni maalidhaa? Ilma isaa kanatti kan amanu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee baduuf miti.